Achama arkafune dhaggeeffatoota fi daawwattoota qophii argaa dhageettii. Qophiin kun torbanitti guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata ESAT irraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya, biyya keenyaa fi naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundoomne odeewwan gurguddoo torban kana keessa yookaan immoo tibbana kana gabaafamaa jiran irratti hundaa'uudhaaf waan dhageenyee fi waan argine walitti qabne kan isinii dhiyeessinudha. Sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu an Bafqaaduu Morodaatii fi Waayilikoo Magarsaa Boonaati. Sagantaa kanarratti akkuma sila kaasee oduuwwan torban kana keessa deemaa jiran kan isin dhageessan yoo taatan isa bal'inaan ilaaluu, kan isin immoo hin dhageenye yoo jiraate gurra isin buusuudhaaf itti deemna. Akkuma kanaan yeroo kamiin iyyuu kan jalqabnu waan saba keenya ilaallatudha, waan biyya keenya ilaallatudha. Kana Magarsaa Boonaa akkamitti ilaale, maaltu jira waan jedhummoo inni nutti himaa gara Magarsaatti isin dabarsa. Amma dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtan isiniin affeera. Magarsa. Galatoomii, Bafqaaduu galatoomii. Sila yeroo ammaan tana biyya keetti yeroo jijjiiramaati. Waa hedduutu biyya keetti lafarratti hojjetamaa jira. San keessaa irra guddaa akkuma ammaan dura irratti mareechaa turretti wanni irratti xiyyeeffannu haala naannoo hawaasa keenyaa keettu haala nagaa irratti hedduu mamareechaatis turre. Wanni yaaddoon uummanniinis ammaan tana qabu tan ijoo dubbii taatee jirtus sanii akkuma beekamutti dhiyeenya kana jechuun baatiilee haga tokko daangaa Oromiyaa keetti rakkoon akka jirtuu fi keettuu naannoo bahaa xiqqabii kibba qabii amma hagama dhihaatti eegalamte Oromoonni qe'ee jireenya isaanii irraa buqqa'aa biyyuma isaanii keetti baqattuu ta'anii jiraachaa jiraachuutu hedduu irmaa addeessaa jira. San bira dabareemmaasiin dhiyeenya ganaa akkuma gabaasaa turretti naannoo lixa Oromiyaatti lubbuun namaa hedduun bahaati jirti. Namni guyya guyyaadhaan qe'ee irraa buqqa'aa jiraachuu irraa kan ka'e namoonni Oromoon akkuma jirutti waliigala kaabaa kibbaan bahaa dhihaan haalli kun furmaata argachuu qaba jechuudhaan mootummaa ammaan tana jijjiirama kana keessatti aangoorratti dhufatana akka wake up call akka gartee hubachiisutti isaan kana hubachiisutti hiriirri bahamaati jira. Hiriirri kaayyoo hiriira kanaa akkuma beekamutti gaafa keessattuu ammaa kun ajjeechaa fi buqqa'iinsa lammiilee Oromoo naannoo daangaa Bishaangul Gumuz jiraatan irratti amma rakkina irra gahaa jiru kana balaaleffachuudhaa fi kaayyoon hiriiraatiis akka mootummaan Oromiyaatii fi mootummaan Federaalaatiis rakkoo tana hatattamaan furmaata waaraa itti kennitu akka namoonni yeroon yeroo oomishaa waan taatee jecha akka namoonni qe'ee isaaniitti deebi'anii jiraatan irratti dhiibbaa mootummaa irratti godhuudhaa fi akkasuma ammallee mootummaa hubachiisuudha. Haala kanaan wal qabatee egaa akkuma jirutti akkuma yeroo guyyaa wixataa dabarsan ibsinitti illee Oromiyaa keessatti godinaalee garaagaraa bakka garaagaraatti hiriirri bal'inaan taasifamaati jira ture. Torbaan kana walumaa galattu qaleessaas Arraasiin keessattuu naannoo Wallagga lixaa aanaalee garaagaraa aanaalee akka Noolee Kaabbaatii fi akkasuma ammallee naannoo karaa Fichee seentara Fichee jechuudha. Akkasuma naannoo karaa Bahaa Oromiyaatiis Bahaa Oromiyaa Masalaa magaalaa Masalaatii fi Hirnaa Baroodaa Kaarramillee fi akkasuma ammallee Yuunivarsiitii Haramaatitti magaalaa Machaaraatti illee irra heddumminaan naannoo Bahaa Oromiyaatitti magaalaa hedduutti hiriirri bahamaa oole. Akkasuma ammallee godina Arsiidhaa magaalaa Asallaatti hiriiraatu gaggeeffamaa oole. Hiriirri kun akkuma jirutti walumaa wal qabate dhaadannoon isaaniitii fi gaafiin uummataa ta'uu fakkaattu qe'ee jireenya Oromoon qe'ee isaaniirraa buqqaafamuun haa dhaabbattu, duutii haa dhaabbattu. Akkasuma ammallee poolisiin Oromiyaatti illee hidhannoo gahaa osoo hin qabaanne dirree waraanaa dheeyxee leenjii waraanaa cimaa osoo hin qabaanne dirree waraanaa dheeyxee akkan ajjeefamnee fi mootummaan xiyyeeffannaa guddaa akka godhanitti hiriira wal fakkaatutu bahamaa jira. Haaluma kanaan wal qabatee egaa guyyaa dheengadda guyyaa kaleessa abbaan alangaa federaalaa murna tokko garee takka tan naannoo kanatti naannoo Bishaangul Gumuzitti qorannaa gaggeessituu irratti bobbaasuudhaan akka namoonni rakkina kana uumanii fi jeequmsa kana uuman akkasuma ammallee rakkina uummata irratti fi lammiilee ajjeechaa irratti qooda fudhatan jedhaman akka qorataman jechuudhaan bobbaan kalee bobbaatee turte. Haaluma bobbaasaniitti wal qabatee naannoo daangaa Bishaangul Gumuz keessatti warreen
hanga ammaatti namoonni shan kan hoggana mootummaadha mootummaa jechuun bulchiinsa Benishaangul Gumuzitti sadarkaa gararraa jiranii fi sadarkaa olaanaarra jiran akka qabamanii jiranitti gabaafamaa jira. Hedduu warreen akka bulchiinsa itti aanaa biiroo bulchiinsa nagayaa naannoo Benishaangul Gumuzii fi akkasumallee kantiibaan bulchiinsa magaalaa Asoosaa kan duraaniitis akka to'annaa jala oolee fi walumaa galatti namoonni aangoo mootummaarra jiran namoonni gurguddaan sadarkaa aangoo irra jiran shan akka qabamanitti himama. Ammallee itti fufinsaan keessattuu rakkoo fi ajjeechaa magaalaa Asoosaatti amma dura taatee walqabate qormaanni guddaan akka godhamaa jiruu fi namoonni hedduun akka barbaadamaa jirutti himamaati jira. Walumaa galattuu ammaan tana naannoo sanitti poolisii Oromiyaatii fi korbittinnee isaa osoo hin ta'in poolisiin federaalaa naannoo sanatti bobbaatee hojii isaanii akka eegalanitti himama jechuudha. Haala kanaa wajjin walqabatee egaa hiriirri uummanni bahe kaayoon hiriiraa hojiitti akka hiikamaa jirtu hojiitti akka fassaramaa jirtuu fi mootummaanis hiriira bahame kana dhaga'anii hojiidhaan tartiibaa waa hojjechaa akka jiranitti egaa mul'achaa jira jechuudha. Haala kanaa walqabatee xinxillii haala hiriiraa kuni hiriirri kaayoon isaa ammaan tana galma ga'ee jira. Hiriirri kun hiriira gartee mootummaa dura dhaabbachuu osoo hin ta'in hiriira mootummaan rakkoolee jirtu akka saffisaan hiituuf gaafattu ta'uu jechuudhaan namni hedduun dubbachaa jira. Gara biraatti walqabatee immoo namoonni jijjiirama kana dura dhaabbatu akka waan hiriirri kun mootummaa dura dhaabbachuudhaatti odeeffannoo miidiyaa irratti hedduutu bahaa jira. Hedduu warreen mootummaa duraan aangoo wajjin dhaabbatan miidiyaalee feesbuukii adda addaatii fi waan sabaahimoo adda addaa irratti wanni isaan barreessaa jiran isaan fakkaatti akka waan uummanni Oromoodhaa ammaan tana bulchiinsa Abiyyi Ahmedii fi Lammaa Magarsaa akka dura dhaabbatanii fi akka baalaleessanitti gabaasaa jiran jechuudha. Haala kanaan walqabatee egaa warri xinxaltoonni siyaasaadhaa akka manatti akka jedhanitti ammaan tana hiriirri amma booda akka kaayoon isaa waan bakka ga'eef jecha hiriirri itti fufuun gaagaama guddaa akka fiduu fi silaa hiriira bahuun mirga dimokiraasii qe'ee tokko waan taateef uummanni gaaffii fi rakkoo isaanii karaa hiriira bahuutiin waan gaafatuuf garuu hiriirri amma booda yoo kana nagayaatiin geeffamu baate karaa cufuu fi rakkinni adda addaa dhufe gaagaama fiduun akka malutti himamaa jira. Rakkoo hiriira taasifame kana keessatti hiriirri nagayaan gaggeeffamuu irraa kan ka'e guyyaa kaleessa magaalaa Naqamteetti irratti rakkoon dhalachuudhaa himamaa ture. Keessattuu barattoota yuunivarsiitii Wallaggaa kee baratan sababaan akka ta'e hin beekamne akka odeeffannoon jedhamtutti hiriirtoonni karaa cufuudhaan daandii cufuudhaan waan ka'e irraa eeyyama. Barattoonni akka hiriira hin baane korreettinnee isaanii fi poolisiin barattoota mana kaampaasii keessatti mooraa barattootaa keessatti ittisuudhaaf tarkaan fudhataniin dhukaasni banamee dhukaasa sadiitu dhukaafame jaammeeti miidiyaa irratti himamaa jira. Dhukaasa dhukaafame kanaan namoonni miidhamuu fi keessattuu namoonni uleedhaa fi tumichaarree bichaan miidhamanii ijoolleen barattuudhaa 10 akka mana hospitaalaatti geeffamanii fi guyyaa arraan tana ijoolleen 2 akka malee miidhamuudhaan hospitaala keessatti haftee namoonni 8 akka nagayaan bahanii fi oduun amma baate akka himtutti namoota 2 hafan keessaa gurbaan dardaraa tokko kan mata 4ffaa yuunivarsiitii barachaa ture dargaggoo dachaasaa furgaasaa namni jedhaniin rasaasaan dhawamee kan ture lubbuun isaa akka baatetti akka lubbuun isaa dabareettii fi akka du'eetti gabaafameeti jira jechuudha. Kanaafuu waan kanan ta'in lubbuun namaa bahuun hiriiraan bahuun hedduu gaagaama warri poolisiin federaalaatti poolisiin rakkina san dhaabuudhaaf dhukaasa maaliif akka barattoota irratti banametti illee amma dura wanni kara poolisiitiin himame hin jiru ammoo ammatti lubbuun nama tokkoo bahuudhaaf osoo himamaa jira jechuudha. Walumaa galattu bafiqaadu hiriirri ammaan tana silaa mootummaa amma jirtu sana akka mootummaa nagaa fi heera tasgabbeessituuf gaaffii gaafatamu waan taateef jecha hiriira ammatti fufuun bu'aa akka hin qabnetti namoonni gariin himaa jechuudha. Kara biraatiin arraan tana haara hiriiraa laalchisee dhaabbonni siyaasaa Oromoodhaa miidiyaa irratti yaada kennatan tokkootu jira. San irratti jechuu barbaada. Keessattuu dhaabbonni arraan tana miidiyaa irratti yaada kennatan tokko kan dhaaba ODP dha. Oromoo Demokiraatik Paartii jechuun dhaaba duraan OPDO turee fi akkasuma ammallee dhaaba adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaatiin hoogganamuu fi akkasuma ammallee dhaaba adda bilisummaa Oromoo tokkomee kan jeneraal Hayiluu Gonfaa fa'aadhaan hoogganamu akkasumattis
dhaaba kongres federalisti oromo kan dr marara fadhaatu achiratti argame ibsa kennaa turani ibsarratti haalli isaan qaban waa'ee hiriiraa kanarratti adda fagoon qabani adda fagoo adda fagaatu maaliif hiriira jechuun mirga ilmi namaa ittiin waan barbaade mootummaattiin gaafatu waan ta'eef hiriira kanarratti hiriira bahuun ummataa mirga gaafiin isaaniis gaafisidha jechuudhaan irratti walii galanii jiranii garuu mootummaan ammaan tana keessatti waan silaa deebi'uu qabdu waan ummanni gaafate gaafii ummataa deebisuu qabu irratti tattaaffiin isaan godhan hedduu dadhabaa ta'uudha dhaabni gadiin dubbachaa ture akkasuma ammallee dhaabni keessattu kan ODP'dha taayyee danda'atu bakka bu'ee haasa'u ture inniinis akka mootummaa waan garigarii gaafiin ummata oromoo gaafii bal'aa guddaa waan ta'eef jecha gaafii hunda deebisuu rakkisa waan ta'eef hanga waan silaa qabatamaa gaafii silaa qabatamaa jirtu deebisaa akka tartiibaan deebifamaa jiruu fi keessattu hanga ammaatti hiriirumammaan tana bahan kanaahu akka duritti namni kudhan namni diidam yoo ka'ee bahee rakkootu qunnama ni hidhama ammaan tana immoo namni dilli kuni nagayaan tasgabbiidhaan hiriira bahanii galanii gaafii gaafatanii garuu ni fiifu jijjiirama akka ta'etti himuudhaan. Keessattuu ammaasiin bilisummaan miidiyaas akka ammaan tana dhufu waan argame keessaa paartiin biyyaa paartiin siyaasaa mormitoota taates biyyatti galuu akkasuma namni mana hidhaatii namoonni hidhaarraa bahu waan gurguddaa hojjetame keessaa jechuudhaan maqaatu tuqee garuu waan hafanis dhawaatumaan akka deebifamu irratti haasawanii turan jechuudha. Tanumaaf wanni maasiin irra guddaan amma dura hin deddeebiin nagayni sirnaan tasgabbaa'uu dhabuu fi haalli malleen waa'ee gaafii uummanni maan tana gaafachaa ture afaan oromoodhaa afaan federaalaa ta'uu irra jira gaafii jettuu fi akkasuma malleen dubbiin rakkoon finfinneedhaatis akka hiikamuu qabdu faata jettu gaafiin akkasii uummanni waan kaasaa jiru sanis dhawaatumaan akka hiikamuu ta'e irratti mari'atan walumaa galattuugaa hiriirri ammaan tana godhame kuni mootummaan akka gaafii uummataa tartiibaan hojjettu waan taate jechuurratti dhaabonni hundinuu ija takkaan irratti irra itti walii galanii yaada kennatanii jiran jechuudha. Barbaadu haalli jiru kan. Waan gaariinis jira wanti nama gaddisiisus jira gadda kaasnee turre gara lixa oromiyaa keessaa fi walakkeessa irratti hiriirri hammam akka deemaa ture har'a immoo kanatti nutti himtee gara kibbaatii fi gara bahaatti darbee magaalaan oromiyaa hunduma akka waliin ga'eedha kan nutti himte. Egaa kuni ergaa qaba. Hiriira kana kan qindeessaa jiru dhaaba tokko miti mootummaa miti sabatu wal qindeessee ba'aa jira. Eenyullee dugda duubee jira jedhanii namni qubatti qabanu qaamni qubatti qabamu waan jiru hin fakkaatu. Quuqamatu nama baasaa jira. Poolisiin Oromiyaallee qawweesaan lafa kaa'ee sabaa wajjiniin yaa'ee ba'aa jira kan mootummaan bulchu kana argineerra. Kun waan saba keessaa ol ba'eedha. Eenyutti illee quba qabuu hin danda'u. Quuqaadha. Dhumiinsa, du'iinsa lammi isaaniiti kan jara kana quuqee kaasaa jiru. Egaa kana keessatti immoo warroonni biraa ittiin fayyadamu dhimma ittiin ba'anu jechuunis hin danda'amu keessa galanii balaa adda addaa uumuu danda'u poolisii irratti dhakaa darbachuu al tokko tokkottis keessa galanii immoo dhukaasallee banuu iyyuu danda'a warri saba kanaa ammallee jiru kanaan duras waan akkanaa hojjechaa turani. Kanarraa of eeguunis immoo barbaachisaadha bakka jirutti. Inni amma naqamtetti ta'e kun yoo ta'e jedhee waan gaarii miti. Waa lamatu jira. Humni nageenya eegsisu kam isa kaleessarraa barachuu qaba. Eenyuun irratti iyyuu dhukaasa banuu hin qabu. Amma qawwee qabatee namni tokkotti ba'ee isaan waliin lolletti eenyuun irratti iyyuu dhukaasa banii nama ajjeesuu hin qabu. Amma lubbuun dargaggoo tokko barataa tokko darbeera. Kun baay'ee nama waan nama yaachisuudha. Karaa tokko waan nama leeyyaasisuudhaas. Nama hin ajjeessinaa jedhanii warra nama hiriira ba'an irratti deebisanii ajjeessu jechuun waan hin qabbaneessu caalaa dhumatti caalchisaa deema malee. Kun tokko mootummaan garaa bal'achuu qaba. Kamiin iyyuu taanaan wanti tokko tokko
kara dargaggoota warri ba'an kuni haaruu danda'u akkuma jenne immoo dugda duubee isaanii namoonni tokko tokko jiraachuu hin danda'u. Kanaaf immoo caala kan garaa bal'achuun irra jiru mootummaadha. Warra hidhattoota namarratti gadhiistanii nama ajjeechisan kana akka jarri dhaabu godha. Haala malee namoonni nama ajjeessanis karaa kamiin iyyuu taanaan nama qawwee hin qabaanne barataa yuunivarsiitii ajjeesuun karaa kamiin iyyuu justifaayi gochuun hin danda'amu, barbaachisaa miti hin danda'amu. Warri kana godhan yoo jiraatani ammas seerumarratti dhiyaachuu qabu. Karaa biraatiin immoo dargaggoonnis sabnis ala bahee jedhu amma kanaan dura bakka hundumaatti naamusa gaariidhaan godhamaa jira. Gaaffii isaa dhiyeeffatee manatti galaa jira. Karaa cufuun hin barbaachisu yeroo amma darbeera yeroon sanatti fakkaata kakkootti. Karaa cufuun hin barbaachisu, jeequmsa uumuun akaa darbachuun hin barbaachisu. Keessumaa naannoo Oromiyaatti kan jiru poolisoota naannoo Oromiyaa jarumatu du'aa jira. Ammallee uummata wajjin hiriira ba'aa jiru. Kanaafuu eenyu yoo dhufe dhakaa darbachuun barbaachisu, karaa cufuunis mana waan barbaachisaa miti amma of danda'ametti karaa nagaatiin lafa sochoosanii sagalee ofii dhageessisanii komee mootummaa irratti qabaatan yoo jiraate illee jaran asin nuun qaqqabnee obsa baay'istanii nummoo dhumaa jirraa jedhanii yoo gaafatan ta'e kun gaariidha. Warri mootummaa immoo qaamni mootummaa bakka adda addaa jiran immoo waan kanarratti sabatti dhiyaatanii haasa'uudha, haasofsiisuudha bakkuma sanatti dhaqanii karaa kanaan qabbaneessuu danda'ama. Yoo eessa geessu jedhanii mirgis ni kennameera callumadhaa wacaati deebi'aa wayii jedhanii wanti kun bakka itti dhaabbatu hin qabu. Egaa wal hiriirri kun akka dhaabbatu waamichis godhamaa jira. Maaliifi gaaffii isin kaastan kana dhageenye irraa amma danda'ame tarkaanfii fudhachaa jirraa. Lafa irratti waan kana hojiirra oolchuudhaaf nu gargaara malee hiriirri barbaachisaa miti. Kana booddee dhageenye irraa waan isin jettan gaaffii keessan fudhanne irraa yoo mootummaan jedhee jire yookaan warri birra bulcha jedhee jire hiriira kanatti dheeressuunis barbaachisu. Amma akka miidiyaa hawaasaa irratti ilaalaa jirru Finfinnee keessattis hiriirri akka waamamaa jiru hin ilaalla. Hiriirri kun isa naannoo daangaa isa Beenshaanguliif yookaan immoo isa bahaaf isa lixaa duwwaa ittiin ta'in Finfinnee keessattis mirgi qotee bultoota Oromoo naannoo Finfinneetiif naannoo sana keessa jiran kabajamuu qaba. Daangaan Finfinnees addaan bahee beekamuu qaba waan jedhu gaaffiis of keessaa qaba jedhachaa jiru. Kanaafuu akkuma jenne namni bahee gaaffii gaafachuun quuqama isaa waan ibsachuu barbaadu ibsuun gaariidha. Garuu waan tartiibaan ittuu ta'e gaariidha. Yoom waa'ee maalii kaasuu qabna? Akkamitti kaasuu qabna? Akkamitti baanee sagalee keenya dhageessisuu qabna jechuu irratti tartiibaan ittuu ta'e gaariidha. Waa hunda walitti makanii warra biyya bulchus mataa dhukkubsuun diina immoo warra jijjiirama kana jeequu barbaadu immoo gammachiisuun jaraaf karaa banuunis karaa tokkoon rakkisaa ta'uu danda'a. Bitaan mirga ilaalanii yoom maal irratti tarkaanfii fudhachuun akka jiru yoo itti yaadame akka qabu yoo itti yaadame gaariidha. Akkumati jette dhaabbileen siyaasaa adda addaa ibsa baasaniiru kanarratti mootummaa isa akeekkachiisaniiru. Akka tarkaanfii mootummaan fudhachuudhaaf deemus immoo akka deeggiran miseensonni isaaniis deeggartoonni isaanii bakka jiranutti akka waan kana deeggiranii mootummaa bira dhaabbatanus baasaniiru. Kana keessaa OFECO'n ibsa baaseera. Ibsa kana baasee irratti ibsa qabxii torba qabuudhaa baase. Kana keessaa waa tokko wanti inni irratti dubbate waan kana dheengan nama Garsaan kaastee turte. Isa naannoo Beenshaangul sanaa wal qabatee aanaa Limmuu keessatti Arqumbee ganda jedhamu keessatti poolisoonni dhumaniiru du'aniiru. Gaafa poolisoonni kun ajjeefamanu humni ittisa bayyaa dhiyoo sana ture, itti dhiyoo jiraa ture. Waan kana oolchuus hin danda'aa ture. Yoo dhumata immoo waan kana jara yakka kana raawwatanii to'annoo jala oolchuu hin danda'aa ture wanti jedhu ka'ee ture. Garuu jarri ajaja guyyaa biraa dhimma naannoo keessa galuu nurra hin jiru. Ajaja eegganna waan jedhanuun hin galle ta'a. Kun waan waraanni bakka tokko jiru ala naannoo isaatti dhukaasni banamu, ara dhukaasni lololli banamu
dafe warra olanat radio kabate dema one communication undu afrika kaba begs ise wanda kana huma majira namis du ajira itiyate lalu kaba itisena jira wan kana absisu abjechu kaba kanarati mo mot wan ma hundu mayu parlama daraga ganamu micha ministera biraga gafa nidu fu yokan ministeri itisa ammaninu ajajutti tenya namidu anamiduma laptigu bata tenye egna yoje dame kuni wane nama amansi sumiti kana mafa kana fakkata ga ofeko ni motumma gafa tera warri gafa tana ache turani warri misensa ministera itisabiya malif wan sana ke sagalani dafani abu indandenye warra yakka kana rawotani malif qabani yero musana sekatti dia su indandenye wanje dukasani warri kana tarkan fi kana fudanne akka seratti dia tagu gafataniru kanu matti walittane ga partilein addadda kanni oromia ke satti sosochu anu galakosan garakuda afurta anu jedamummo guyabori akabiyatti kalakosabiyatti gafa kamisanatti fakkata muhammad gafa wan kana gabasa jirru guyarobiti kanafu motumma nanno oromiyati wajjininni walgayi nobulama magarsa ogganandurratti argamani wan kana ratti ala ammajiru kana ratti dubbachu dafi yada sani gumachu dafi bellema qabataniru wanti jettu jira wanti kun gari takara kanandemun wan harada partin biya bulchajiru fi mormitoni waye biya kenya ratti waye nanno kenya ratti maltu ta ajira kotta kenya wajjini marjanna me sidis yada mi kenna jirani wali marjachun rakkina sana mo wajjini fala barbachun wangari wan kanandura qamneda wanti kuni wan jajjabe famu qabuda wardi kana yadani simmo waragalate famu qaba wal birata ani asaudan wal marjachudan yada wal hirudan rakkina hi ku dandenya qawwe dan kanandura kara addadati yala mera indandenye fuwa duratis wan nu basu him fakkatu kanafu me wan jarri irragawu wan jarri irratti hirmati wan jarri yedemmo wan isini dra hafe wan agefado dabda wattu ta kenya rabi wajirate se kopi kenya jumata irratti wan kan irratti wal gani mala sahani murte mali tu darbe wan je murte kan mo deggeru afi nus usamni si mal tu irra e gama wan je irratti ilalle waletti debina gafa jumata wal gai gorta irratti akko wali galatti wan barbaachisaa asi wan gari data ani mariyachun partilen inni sabasana nu ilalle tawar jedano walitti dufani ta ani gara qulqulluu dan dubbachun gari da tarkaantin kuni kara kootini gari natti fakkata wan jajjabachu qabu daga an kanarratti ga waran ammati kaasti kanarratti kanan qaba qabti biratti asumaanan darba waye dum waye biya keessa akka giddu kana daga hajibutti biya keessatti waa esa malaammaltummaan awwal qabate yookaan immoo daldala seeraan ala wal qabate waan jiru irratti oduun adda addaa ba'aa jira keessumaa akkuma kanaan dura dubbachaa turre qawween meeshaa waraanaa karaa adda addaa biyya sana galaa jira yeroo adda addaa ammi tokko qabameera kan immoo miliqee darbee afee saba keessatti faca'aa jiru hin jira akka kontrobaandiitiin jechuudha isa duwwaa miti ammamoo wanti nama dhibaa jiru meeshaa waraanaa hin gala kontrobaandii akka isaa biraammoo horiintu biyya keessaa gadi ba'a kontrobaandiidhaan karaa adda addaatiin bakka adda addaatti qabamaa jira yeroo haallee jira qabamma dhiyeen gadda ammam akka inni ta'ee hin baramne bal'innisaa Affaar keessatti keeshaa guutuu dooniyaa guutuu birriin qabameera jedhamee doolaarri qabameera jedhamee miidiyaa kanarratti miidiyaa hawaasarratti darbaa ture kuni yeroo lammaffaadha natti fakkaata Affaar keessatti wanta kanaa qabamu amma kaleessammoo haala dhageenyu karaa dhuma booleetiin iyyuu karaa daandii xiyyaaraatiin jechuudha namoonni sakatta'umma mirgaa al sakatta'umma qaban nammin sakatta'amne achi keessoo eerpoortii keessa hojjetanu jechuudha namni kun horii kana dabarsuu yaalee dubartii gara biyya chaayinaatti deemtu tokkotti birrii amma tokko horii amma tokko kennuudhaaf jedhee horiin sun qabamee dubartiin sunis immoo to'annoo jala oolteetti jedhanii xiyyaarri finfinneedha ta'ee sa'aatii sadii eega balali'ee booddee
akadeemiyu qilleensa irraa akka deebi'u ajajamee deebi'ee Finfinnee dhufee dubartiisuun qabamtee akka jettee oduun jira. Kanarratti wanti dubbatama gara birrii yuuroo 6,000 olii paawundii ingilizii 6,000 olii yuuroo 23,000 olii birrii Itoophiyaa miliyooni 1 olii karaa sanaan baasuutu yaalamaa ture. Eessa dhaqa wanti kun? Maal ittiin godhama? Horiin karaa alaatiin biyyaa gadi ba'aa jiru kun eessa dhaqa? Maaltu godhamaa jira biyya alaa kanatti? Wanti nuti beekna wanti jedhu ilaalamuu qaba. Qawween galaa jira. Karaa adda addaatiin rasaasni adda addaa galaa jira. Eessa dhaqa? Namuma dhuunfaatti wanti kun akka caammaa, akka uffata wayii, akka huccuu namatti gurguramaa jira moo warra ofii ijaaree ammas immoo meeshaa kana galfachaa jirutu jira? Wanti jedhu ilaalamuu qaba, yaadamuu qaba. Namni bakka hundumatti iyyuu kana gurra kennee ilaaluu qaba. Egaa karaa investimentiitiin ammoo ana jennu isaa malaammaltummaa kanaan ministeerri galii aadde Abbabech Abeebee gidduu kana miidiyaa irratti waan dubbatte tokkotu jira, waan himte tokkotu jira. Biyya sana keessatti investimentii waan jedhamu kana jajjabeessuudhaa fi ala namni eeyyama baafatee jedhu mootummaan qaraxa al tokko tokko hin gadhiisaaf tola qaraxan kaffaltan waan kanarratti amma jabaatanitti. Maalii fi wanti kuni ala jaarmiyaan tokko ijaaramu biyya sana keessatti hojii jalqabuu hoteellis haa ta'uu maalis haa ta'uu nama qaxara. Kanaafuu nama hojii dhabaa nama karaarra bulu, nama hojii hin qabne kana hir'isaa deema. Kanaaf jara jajjabeessuudhaaf jechuudhaa fi nummoo karaa kanaan isin gargaarraa isin namoota qaxaruudhaaf, namaaf hojii kennuudhaaf guddina biyya kana keessatti gahee keessan taphachuudhaa fi hojjadhaa jedha mootummaan kamiyyuu biyya kamiin keessa biyya kanas biyya alaa jira. Karaa kanaan itti fayyadamanii namoonni abshaalli garuu waan adda addaa akka gochaa jiran hin beekama kanaan dura biyya keessatti. Amma dheengadda wanti ka'ee jiru naannoo Affaar keessatti lafa Habaalaa jedhamtu tokko keessatti namni 12,000 hin jiru achi keessa kan jiraataan jechuudha. Garuu hoteela sadarkaa addunyaa eeggate, hoteela gurguddaa 55 ijaarra jedhanii eeyyama baafatanii magaalaa sana keessatti eeyyama baafatanii sibiila biyya alaatti galchanii, caalaan sibiilli biyya sana dhufu biyya Chaayinaatti gala, galchanii namoota gurguratan. Kanaan mootummaan galii miliyoonii 500 olii akka dhabeedha kan dubbatan. Wanti akkanaa guuteera biyya sana keessa. Lafa isa Beenshaanguliin, Gambeella maal kana keessa naannoo Finfinneetiin irraa lafa fudhatanii waaxinnoo irratti ijaaru, achi yookaan immoo qonnaa wayii irratti jalqabu mana baankii dhaqanii birrii miliyoonii 100 ol lakkaa'amu liqeeffatu. Achi birriin sun alatti bahaa, jarris hin badu. Wanti akkanaa biyya sana keessatti waan wal xaxee hojjetamaa tureedha. Waan baay'ee xuraa'aadha biyya sana keessatti kan jiru. Ammas waanuma kanatu godhamaa jira. Warri kanaan dura gaa miila diriirfatanii eentunu tuqa jedhanii waan akkanaa hojjechaa jiranu amma qaawwaan sun cufamaa deemaa jira. Kanarratti karaa adda addaatiin wanti jarree hin goone hin jiru. Kanarratti uummannis egaa bira dhaabbachuu qaba. Bakka jirutti mootummaanis waamicha gochaa jira waan kanarratti. Kana dhaabuudhaaf immoo kanaan dura gumruukiin warri kontiroobaandii eegu kun poolisiin qabu ture. Dur nan yaadadha bara dargi poolisiin gumruukii duwwaa eegu jira hidhatee meeshaa qabatee hidhatee kan eegu jira ture. Booddee balleessaniiru jarri kun gaafa dhufanii. Amma garuu waan sana deebisanii poolisii federaalaa jalatti qaama ajajamu poolisii gumruukii dhaabuudhaa fi manni miree ministerootaa yaada tokko dhiyeesseera. Yaadni kun paarlamaatti dhaqee eega hojiirra oolee booddee kan of danda'e poolisii gumruukii dhaabuu qabna waan jedhu biiroon adda Abbabechi Abeebee ibsa baaseera. Kun waan tarkaanfii barbaachisaadha. Wantichi amma wanti kontiroobaandii kun balaadha. Inni galaa jirus waan balaatu galaa jira. Biyya keessa ammoo waan barbaachisaa ta'etu horiitti gadi bahee alatti deemaa jira. Wanti kun horiin sun anana dhiba maalitti gochuudhaaf baasaa jiru? Maal biyya sanaaf qopheessaa jiru biyya alatti horii kanaa wanti jedhu? Immoo calluma jedhanii baasanii jarri immoo booddee kophaa jaraa ba'anii
biyya alaa kana keessatti bashannanaa ittiin jiraachuudhaafi tu sana ta'es gaariidha garuu wanti kun ilaalamuu qaba maaltu dhufaa jira waan jedhu sabni ilaaluu qaba yaaduu qaba waan jedhu qaba waaregaa biyya keessaa kanarratti wanti nuhan qabu wanta dubbachuu barbaade wanti nu dhageenye wanti nu argine kana fakkaata waan jedhu qaba waana nama dubbadhe irratti magarsaa wantasi dabaltu yoo jiraate itti dabaliti biyya ollaa keessatti immoo maaltu deemaa jira waan jedhu gabaabaadhumaan qabdi kaptiin lamman tokko irratti dubbanne dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenya gadhiifna. Tole bafiqaadu bal'inaan lafa keessee keessattuu. Habitan malammaltummaati fi keessumattuu horii ammaan tana biyya alaatti dhangala'aa jiru baafachaa jiran kanarratti hin xiqqoo'achuu barbaada. Biyyoota alaa, biyyoota Awurooppaatii fi biyyoota Noorz Ameerikaa, Booroo Ameerikaa dalagayettis haalli takkaa mallattoon namoonni duraan mootummaa Itoophiyaa irra turan takkaa firri isaanii namni adda addaa karaa isaaniitiin horiin biyya alaatti bahuun mallattoo mul'achaa jirti. Fakkeenyaaf naannawaa. Namni biyya alaa jiru yoo ilaale haalli mallattoo akkasii jiraattota gargari irraa warra fira biyya warra mootummaa ture wajjin qaban irraa mul'achaa jirti. Kanaafuu horiin biyya alaatti bahuun ammaan tana namni horii duraan saammatan san adda ta'een akkuma jettetti tarii laata horii qaban kana akka taa'etti baafatanii alatti itti bashannanuu fi immoo waan biraatti hin godhuufis horiin alatti faca'aa jiraachuun beekamaadha. Ammaan tana kan qabamu kuni. Xiqqaa qabamu malee kan hin qabamin hedduutu jira jechuu qaba. Biyya alaatti deemaa jiru akkasuma ammallee egaa meeshaan garaagaraa illee heeraan ala biyya seenaa jirti. Kunis maaliif akka godhamaa jiru yoo kan halluu taate ammumaan tana jijjiirama ammaan tana biyya keessatti dhufe kanaa fi keessattuu hiriiruma amma dhiyoo tana guyya 3-4 Oromiyaa keessatti taate kanaahu warri jijjiirama barbaanne akka hiriirri kuni gara jeequmsaatti deebi'ame Oromiyaan keessatti Oromiyaan akka dirree lolaatii fi dirree jeequmsaa taatu godhuudhaaf. Kana miidiyaatii fi kana kanaan bubbaa guddaa cimaa jiran jechuudha. Kana wanni kun nama agarsiisu maali? Jijjiirama kana gareen takka tan akka malee balleessuudhaaf dhaabbatteef qopheessitee akka hedduutti namaa gala. Haganumaa jechuu barbaade Argaa. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kun qophii Argaa Dhageettiiti. Qophii kanarratti waan arginee fi waan dhageenye keessumammoo odeeffannoo torban kana gidduu kana deemaa jiran irratti hundoofne biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa keessa maaltu jira waan jedhu waan isin hin dhageenye kan gurratti buufnu gurra isin buufnu waan immoo isin dhageessan irratti immoo waan tokko tokko itti daballee waan dubbannuudha kanaa biraatiin maaltu jedhamaa jira. Waan sanarratti waan jedhuudha. Ammadhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtanu isin gaafachaa. Ammammoo waa'ee naannoo biyya keenyaatti maaltu deemaa jira waan jedhuudha. Naannoo biyya keenyaa ala jennu yeroo baay'ee biyyoottan naannoo biyya keenyaa biyya sanadha biyya Itoophiyaa daangeessanu sana ilaalla. Sudaan Kibbaa, Sumaalee, Keeniyaa, Jibuutii al tokko achis darbinee immoo gara Sumaalee laandii kanas ni ilaalla. Al tokko tokko achis ceenee immoo gara Yemenittis maaltu ta'aa jira Jibuutii keessa Eertiraa keessa maaltu ta'aa jira jenneetuyyuu dubbanna. Akkuma kanaan dura gaara deddeebinee dubbanne keessattuu Jibuutiidhaa fi Eertiraa gidduu kanaan dura wal dhabiinsi jiru ammam akka inni deemaa jiru faana buunee isinitti haasa'aa turre biyyootti kun lamman lafarratti wal lolaa turanii lafa Dumeeraa jedhamu irratti hankootii kan keetii jedhanii achirratti wal lolaa turanii. Egaa lafa sana keessa kanaan dura walitti bu'iinsa waan uumamee fi mootummoonni gamtoomanii waraanachitti ramadee eegaa ture. Isa booddee waraanachi keessatti eegaa ture kan biyya Kwaatar fakkaata dhiisee ba'ee eegas Eertiraa lafa sana qabatteetti jettee Jibuutiin Eertiraadhaa wajjin akka diinaatti wal ilaalaa turanii. Egaa Itoophiyaa keessatti jijjiiramni amma dhufe uumame Itoophiyaadhaa fi Eertiraa gidduutti walitti bu'iinsi yookaan haalli diinummaa sun dhabame. Egaa walitti dhufuun kun jabaatee booddammoo jaraa fi Eertiraadhaa fi Jibuutii gidduu waan jiru walitti fidanii jara kanammoo walitti raarsuudhaa fi waliin dubbachuudhaa fi haalli bakka adda addaatti godhamaa ture. Finfinnee keessatti, Sumaalee keessatti, biyya Awurooppaa keessatti, biyya Arabaa keessatti illee godhamaa ture. Wanti kun amma waan tarkaanfii tokkorra waan ga'e fakkaata. Oduun amma Anaadooluu jedhamu. Anaadooluu wanti jedhamu kun madda oduu biyya Turkiiti. Mootummaa Turkiitiin kan hoogganamudha. Achi keessatti oduun kan ba'e tokko maal jedha? Dhiyeenya kana pirezidaantiin Eertiraa obbo Isaayyaas Afawarqii Jibuutii daawwachuudhaa fi
koppa jiru jedha guyyaan isaa hin himamne anadoluni akka ministeera dhimma alaa jibuuti Mohammed Ali Yusuf kana caqasee dubbatetti dhiyeenya kana president Isaayyaas jibuuti dhaqanii daawwatu isa booddees immoo pirezidaantiin biyya jibuuti asmaraa dhaqanii daawwannoo godhu waan jedhu dubbateera. Kuni waan gaariidha. Yeroo kana kun irratti kan dubbatame yeroo ammaa Jibuutii keessatti dooween daldala trade fair inni jedhamu tokko guyyaa 10 kan turu godhamaa jira. Gara biyyoota 310 waan sana irratti hirmaata oomishaa fi tajaajila isaanii beeksisu. Kana irratti egaa warra achirratti argameetuyyuu gaazexeessota achirratti argameetuyyuu ministeera dhimma alaa Jibuutii kana gaafatee guyyaansa guyyaa kana isiniin jechuu hin dandeenyu garuu kan dhugaatti isinitti himuu dandeenyu pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqii dhufanii Jibuutii hin daawwatu dhiyootti kanarratti walii galameera jedhanii wanti kun gaariidha karaa kamiyyuu nageenya naannootii fi achi keessaas jibbinuuf jaallannu bakka lammaniif iyyuu nama qabna namoonni keenya achi keessa jiru. Bu'aan isirraa argamuu danda'an nageenyi naannoo sana jiraannaan biyyi kun lamaan walii galanii jennaan qaawwaan wayii banamee achi keessaan diinni galee sun rakkisu. Investimentiin dhaabes hin ta'a yoo rakkatan immootti baqachuudhaaf hin ta'a jarana kana. Kanaafuu waan tokko kun gaariidha. Karaa biraatiin immoo amma xinnoo achi ceena dhimma Yemenitti ceena dheengadda sagantaanuma kanarratti magarsaan kaastee turte waa'ee Yemen waa'ee baqattoota achi keessa jiranuu mootummaan torban lamaan dura torban tokkoon dura gara nama bajaaf wayii achi keessa baasee xiyyaaraan gara biyyaatti deebiseera. Garuu achi keessa ammas immoo namoonni rakkataa jiranuu jiruudha. Kunittuma kanaan jiru egaa rakkoo biyya Yemen keessa jiru sana furuun barbaachisaadha waan jedhu irratti namni ammuma walii galaa jira. Keessumaa ammoo Yemenoonni warrumti Yemenoonni sun of walii galanii taa'anii mari'achuu qabu waan kanarratti waan jedhu kana ilaalchisee muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed garee lammaniif iyyuu garee mootummaa Yemeniifiiti warra hiiktuu jedhamanii hidhattoota hiiktuu kan irratti ergaa afaan Arabaatiif afaan Ingiliziitiin barreessanii ergaan ergameera. Kanarratti jaranaa waliin lolilaa isin nama biyya tokkooti biyya keessan balleessaa jirtu saba keessan balleessaa jirtu taa'aatii haasa'a rakkina keessan haasaadhaan fixaa waliin mari'adhaa jedhanii ergaa dabarsan. Yoo ergaan kun amma laphee jara sanarra bu'aan rakkisaadha. Rakkoon jara duwwaa miti amma rakkoo sana keessa rakkoo namantii jira rakkoon biyyoota alaa jira kan amma warri sun Saawudiin fi Yuunaayitid Arab Emireetii dugda duubee jara Ameerikaan warra biyyoota Awurooppaa jiru warra sana dugda duubee immoo Iraanii fi Iraaniin dugda duubee warri jiran kun fedhii achi keessaati fedhii gabaasisi wanti kun. Kanaafuu ammam jarri kun warri Yemen warri wal lolan kun lola namoonni biraa dugda duubee jiran biyyoonni biraa dugda duubee jiru kun lolan kana ammam deebi'anii of baranii qalbii isaaniitti deebi'anii ta'anii mari'atanii maal gochaa jirraa maaliif wal fixaa jirra waan jedhan kanarratti iyyaadu jedhame yaadara. Dubbachaa ture torban darbe miidiyaan adda addaas daddarbee haasaa daa'imman 1850 ol beelaan biyya sana keessatti du'uun isaanii waan nama gaddisiisudha. Biyya kanaa qabatanii egaa mariin kun amma akka dheengadda tuquu yaalletti jarreettiin kun lamman amma Siwiidin biyya Siwiidin Istookholm keessatti taa'anii dubbachuudhaa fi achitti wal gahaa jiru. Mootummaan Yemen inni Saawud Arabiyaadhaan deeggaramu gara jiila nama 12 of keessaa qabu achitti ergeera. Warri loltoota warri Huutiis immoo achitti erganiiru. Walgahii kana kan keessummeessu kan qopheesse gamtaa mootummoota gamtoomaniiti isa UN jedhamu. Kanaan dura wanti akkanaa Kuweet qopheessitee turte bara 2016 jara lama walitti fiduudhaaf jette walii galuu hin dandeenye ala sana waliin galteen jarri wal dhabsiise yaada United Nations ESA irratti wal dirree hiiktii kun
warre mormitoota mootummaa hin fudhannu waan jedhaniifiyyuu addaan facaane walii galtee malee bara sana amma walitti deebi'aniiru. Amma sigaa United Nation yaada dhiheessuu qaba. Fuula duratti nageenya huumuudhaaf duratti garuu waan yaada dhiheessuu qaba jedhamu. Yaada jarri dhiheessu keessaa tokko amma buufata doonii yookaan poortiin hodaadaa jedhamu tokko jira. Achi keessatti iddoon kun iddoo qulfii ta'edha. Minaan nyaataas maal biyya sanaa wanti barbaachisu hundumtu karaa sanaan galuu danda'a. Garuu loldi guddaa waan achirratti godhamaa turee fi kun hin danda'amne. Kanaan kun immoo beela addunyaa kana keessatti waggaa 100 gidduutti hin uumamne biyya sanatti uumee namni baay'ee rakkataa jira. Kanaafuu amma United Nation maal jechuu yaala poortii sana yookaan buufata doonii sana gadhiisaatti deemaa lamman keessaniyyuu natti kenna. Ani namoota beela'aniif namoota rakkatanii gargaarsa akkachitti galuu goona. Poortii sana lolaa ala godhaa eenyuun keessaniyyuu keessaa ba'aa yaada jedhu dhiyeessaadha. Amma fudhatuudha egaa wanti kun jarri lammanuu karaa kamiin fudhatuudha akkamitti fudhatanii wanti kun fiixaan ba'uu danda'aadha. Gara lammaniin iyyuu amma dhukaasa dhaabaniiru walii galanii warri Ameerikaa kunis keessa galtee dhukaasa dhaabanii jiru. Dhukaasni kun amma yoomitti dhaabbata fuula duratti amma mitti deema wanti jedhamu jiru. Ameerikaan yeroo amma Saawudiidhaa wajjiniin walitti dhufeenya jarri qaban hin beekama. Meeshaa waraanaa walitti gurguru waan biiliyoonii 100 lakkaa'amuun gurguru. Kana dhabuu hin barbaadanu jarri. Amma garuu dhiibbaan karaa adda addaa itti dhufaa jira. Kongiresii keessaa, seneetota keessaa, biyyoota Awurooppaa adda addaa keessaa keessuma du'iinsa gaazexeessaa Jamaal Khashoggii sana isa Istaanbul keessatti Turkii keessatti ajjeefame keessaa amma kan mirkanaa'aa jiru namicha sana ajjeesuudhaaf akka hin taanetti immoo reenfa isaallee balleessuudhaaf nugusti biyya Saawudi Arabiyaa harka keessaa qabu, ajaja keessaa qabu wanti jedhu mirkanaa'eera. Ameerikaanis kana mirkaneeffatteetti waan kanaa jedhanii yoo xinnaate waan Yemeniin keessatti deemaa jiru kana keessa harka isaanii baafachuu yaalaa jiru. Kanaafuu mariin kun qophaa'ee karaa maliitiin walitti dhufanii fixuu qabu waan jedhu irrattis jarri dhiibbaa gochaa jiru. Gurgurtaa sibiilaa, gurgurtaa qawwee kan irratti ammallee pirezidaantiin biyya Ameerikaa baay'ee mormaa jiru. Saawudiin akkana gootee, mootummaa akkana godhee gaazexeessaa tokko biyya embaasii biyya biraa keessatti ajjeesanii reenfa isaallee balleessanii ittuu jiru. Ittuu kun Raashaadhaan ta'e, ittuu kun Chaayinaadhaaf ta'e maal ta'a? As naannoo kanarratti dhiyeenyuma kanarratti biyyi Veenzuweelaa jedhamtu jirti. Nu dhiisa dhimma keenya ofuma keenyaaf fixanna waan jedhanii fi jara irratti qoqqobbii adda addaa yeroo adda addaa buusa mootummaan kun. Garuu jarri sun gaazexeessaa tokko akka hin taanetti lammii biyya isaanii ajjeesanii gaafa jarri ija isaanii shaboodhaan dhiqatanii hin argine jedhanu garuu ittuu beekamu. Mootummaan Tiraamp ammas jara bira dhaabbachuu yaalaa jira. Garuu dhimma Yemenii irratti amma akkuma sila kaase xinnoo harka isaanii waan irraa sassaabbachaa jiru fakkaata. Gargaarsa Saawudiidhaan dhaqii haleelii kennii qawwee akkanaasitti kennina. Bara akkanaanuu kaffaltaa xiyyeetii ammanasii kennina, rooppilaan ammanasii kennina, bara ammanaanuu kaffaltaa dhaqiitii Yemenitti dhukaasi jechuun waan itti waan jara baasu hin fakkaanne. Kanaafuu karaa nagaatiin itti deemaa jiru. Mootummaan Itoophiyaas waan akkanaa keessa seenuu dhamanna. Biyyootiin lamman, gareetiin lamman, garee wal lolaa jiran lamman walitti dhufanii akka nagaa buusan waamicha gochuun waan guddaadha. Kana kan irraa eegamuu danda'u. Amma danda'an immoo waan rakkina sana babal'isuu danda'urraa of qusachuun barbaachisaadha. Mootummaan sun nama Saawudii Arabiyaadhaaf Yuunaayitid Arab Emireetii wajjin walitti dhufeenya gaarii qabu hojjechaa jiru. Jarri kun immoo Yemeniin irratti warra adda dureedha waraana kana geggeessaa jirudha. Gargaarsa jararraa argatanuu fi dhumiinsa Yemeniin keessatti ta'aa jiru wal bira qabanii madaalanii akkamitti jara lammanuu wal qixal keessummeessuun danda'ama waan jedhu irratti itti yaaduun gaariidha. Kanarra deddeebine kanaan dura si dubbanne irra dhimma dippiloomaasii kanarratti
Abiy Ahmed ergaan isaan dabarsan gaariidha. Akkuma hawwi isaanii ta'e biyya kana keessatti akka nagaan bu'u, akka nagaan dhufu nus hawwi keenya. Kanuman jedhu magarsa dhumarratti wanta dabalti yoo jiraate itti dabaliitii keessaa baana. Xaliyaan ergaan Dr. Abiy Ahmed Yemenitti erga hedduu xaliyaa bareedduudha. Akkuma biyya keetti waan gaarii hawaa jirutti Dr. Abiy Ahmed ollaadhaa fi akkasumas malee naannoo Yemenittis waan gaarii akka cittii dhalatu irratti tarkaanfiinii fi hawwiin isaa hedduu bareeda. Bafqaadu ammaan dura garee ammaan tan Yemenitti wal loltu naqeetti Kuweet gaafa bara 2016 qophii fi marii akkanaa tana gaggeessitee turte garee lamaan walitti fiduudhaan akka marii mari'atamu yeroo san gaafa san hin milkoofne ta'ammaa tun ammoo haalli ammaa jiru dhumaatii nama hedduu lubbuu namaa ta'umtee wajjin wal qabate akka waan wayyaa'uutti fara argatuutti fakkaata maaliif wanni guddaan akkuma jetteeti ammaan tana keessatti lola dhaabuu fi garee lachuutu lola dhaabuun isaaniitu waan guddaadha lama dammaasiin. Tarii laata ajjechaan Jamaal Kashoogiidha dhiibbaa guddaa Suudii irratti fiduun ni mala maaliif Ameerikaan duraan lola Yemen irratti Suudiin gaggeessitu xayyaaraan samii irratti gaaza xayyaa Suudiidhaa kennuudhaan gargaarsa guddaa kennaafii turte san booda immoo dhaabuudhaan akka harka irraa deeffatteeti fakkaatti Ameerikaan dantaa guddaallee walitti qabaatanii maaliif naggada meeshaa waraanaa guddaa Ameerikaan irraa bitachuudhaaf Suudiin baalama sendisaniif Ameerikaanis gama Suudiidhaa goruunsii ni mala. Tanumaaf ta'a ammaan tana marii ammaan tana godhamu kanarratti wanni gaariin as baate jaameetti namootu eegaa jira. Wanni guddaan beekne rakkoon jirtu rakkoon Yemeniidha. Rakkoo amantiitii jira. Rakkoo amantiif keessaa qabdi. Rakkoo maasiin siyaasaa biraaf keessaa qabdi. Rakkoo dantaa mootummoota garaagaraa waan of keessaa qabdi jecha dhiibbaa guddaadha qabdi. Ummannummaan Yemen wal dhabee takka dantaa walirra wal dhabee isaan duwwaan walirra bobba'an jiranii harka hedduu keessaa jira. Ammoo gaawonni guddaan jiru wanni tana guyyuu irra deebinee dubbannuuf namaatu tuuchitti lubbuu namaatu dhumaa jira. Daa'immanitu tokko malatti du'aa jira. Guyyaa guyyaan beelaa tokko malatti uummata miidhaa jira. Haalli mijjaa'ee yoo haalli san sirraa'ee gaariidha. Gara biraatiin wanni gaariin takka bafqaa du'arra tan oduurra jirtu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaadha. Baqattoota takka godaantota duraan naannoo Somaalii kanaan bosaasoodhaan bahanii achi bahanii Yemen seenanii tattaafatanii Suudii seenuudhaaf boordara Suudii irratti daangaa Suudii irratti qabamanii turan hidhaa turan nama 408 akka taatettu qophii adda addaatii fi karaa xayyaara balaliinsa Itoophiyaatii fi akkasuma malee dhaabbata godaansa idil addunyaatii wajjin wal ta'uudhaan nama 408 kara biyyaatti deebisuudhaatu himamee jira. 408 keessaa 300 dhiira yoggaa ta'an kanneen hafan immoo dubartoota ta'uudhaatu gabaafamee jira. Ammaan duraas akkuma dura gabaafnetti 7 dabre keessaa lammiileen Itoophiyaadhaa 101 Yemen irraa gara buufata xayyaara booleetti sanaa keessaan dabre achitti biyyatti galuun isaatis ni jira. Haaluma kanaan akka itti gaafatamaan haajaa alaa Itoophiyaa himutti yeroo as deemu keessatti namoota naannoo Suudiitti malee akka malee rakkachaa jiranii fi warra Taanzaaniyaatti hidhamaa jiranii fi rakkina Liibiyaa fi rakkina adda addaa jiranillee akka irratti hojjechaa jiranitti himanitti jiranii egaa tattaaffiin tuyyuu milkoofte lammiileen hedduun warri rakkina adda addaa jiru biyyatti galuun isaanii ni mala. Kanumaan irratti dabaluu barbaade bifqaadu. Magarsa egaa wanti har'aaf qabnu kanama dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya akkuma jenne sagantaan kuni qophii Argaa Dhageettiiti. Oduudhaa fi odeeffannoo biyya keenyaa, saba keenyaa, naannoo keenya ilaallatu irratti xiyyeeffachuudhaan waan isin dhageessan deebisanii baddinumaan bitaan mirga isaa immoo waan jiru ilaalle isinitti immoo kan isin hin dhagaayin immoo gurra isin buusuudha. Kaayyoon sagantaa kana. Sagantaa kana qopheessine kan isin dhiyeessinu Andofkaaduu Mordaatii fi Magarsa Boonaati. Qophiin kun qophii saba keenya ilaallatudha. Fedhii eenyuyyuu of keessaa hin qabu, fedhii saba keenyaati. Afaan keenya dubbata, dhimma keenya dubbata. Innis bakka teenye teenyee waa'ee saba keenyaa dubbachuudha. Kan kaayyoon keenya kanuma dubbachaa jirra. Karaa keenyaan illee gumaacha lammii keenya bakka nutti fakkaatetti teenyee dubbachaa jirra. Akka nu caqastanu sin affeerra. Sagantaa biraas kan oduu hin qabna. Oduun keenyaa Finfinneerraa guyyaa guyyaadhaan isinii darba.
torbanitti guyyaa tokko immoo qophii dhimma keenyaa kan jedhu beektotaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin waa'ee saba keenyaatii fi biyya keenyaa naannoo keenyaa addunyaa keenya ilaalchuun irratti mari'annu hin qabna. Sagantaa keenya hundumayyuu akka obsaan nu caqastanu nu dhaggeeffattanu isin affeera. Turtii keessanii ammaa kanaan duraatiif baay'ee isin galateeffanna. Sagantaa keenya har'aa asirratti finna. Jimaata dhufummoo waan gidduu kana dhaga'amee har'aa boorii fiftaan jimaata waan jirummoo walitti funaannee deebinee dhugaa isin dhuufna. Amma jimaataatti bakka jirtanutti fayyaa ta'a. Nagaan isiniif baay'atu. Wal kabajaa. Kanuma isiniin jedhaa. Nagaatti.